Akka geelee fuutuun barbaadu. Meeshaan sun dhuftee? Hin beekne wallaahi kan dhuftee illee hin akkam islaa gaafa dhuunfaa. Awwa maaliin beeka sababa mana keessaa isa akkumatti dawwaqamee jira. Jaartiinis mana keessaa na cinqite garaa qabdi ni beekame. Ati wayii fuute? Awwa hin gowwaadha akka gatii kan mana kanaan gowwa. Jettee hin fuudhee wallaa. Maali deeyitee akka beekii. Harf namoota haf mataa gara na galchite bara. Maal namni isin gadi? Keeka muddeen. Silaa kana taate hin geessaa feene. Maal jetti fookii jaarii jetti moo akkam silaa? Safookii dhagaa misilaa fookii jettee wayyaadha. Haf namoota waan waan hin dandeenye waan hin taane nama gaafatti hoo. Ilmoon akkanaatis mashaqqa qabdi. Antaniin siidhaamu ifitti hin fuudhin. Ka fuudhee hoo kanatti baasu dhabne. Imboo akka keetiitti yoo fuudhees akka keetiitti shawwadamuuti. Hayi maaluma taatee yaabbalee saqee. Akkuma hojjetelee iddoo kanatti nama naan giseen xiqqishoo guddadhee bikka gahee kaa'u akkasitti qabeenya lafa kaa'ee fookii meeqa jaareen fuudha malee kanumatti wayii fuudha hoo. Booda fookii jaaree naan jette kamiin godhe. Anis gaafaan guddadhe akkuma keetiitiin ta'uu fedha yaawwas. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa Nagaa. rahmatullahi. Hayyaa. Hayyaa. Nagaa. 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 Akkam hojiin jiru? Hojii barbaaddaa? Laa. Qoymi jaarsa kiyya sana. Hello. Amma bakka hojiitiin jira kaa. Yeroo biraatis nama ta'a bal mee hayyaa eegaa dhiyeessa. Taate mee dhufe. Ayyee taate dhiyoon tanu gurbaa namaa haftoo geelee akkana iseen deemnee sodaachuu jiran ni beektaa? Uy bar deedeema kee kanaatu akkan si goggodha waan ta'eef isaas rabbi obsaa halluu fi atillee rabbi si haa qabbaneessu. Maalittiin beekasa sodaachuutti jira garuu haa anuma deemnu bakka akka taa'in. Bakka jaartiin naamte seetiin deema gaana fale. Maali si afeerti? Nan gaafate. Akkas fakkaatti naamtee jetti. Afeeraan deemu taatee watii. Bakka ati waan jiru hojjedhu xumure manarraa. Hayyee bos. Hayyee bos bos. Nagee qabdanii? Fayyaa alhamdulillah. Haa. Nagaa akkamitti? Saamee qo saamtu. Ilaa ammaa bakka ishee jira. Duba hojiirra hin jiraa? Amma dhufne. Meena irraa achi dubbadhu gaa hojiirra hin jiraa baraadhatii. Ee bara achirra haati hanga haala dhufu faanaaf saa dhabdeeti jira kan saa turtee dhufte. Anaaf isiin eegaas dhufne turree jira. Hojiirra hin jiraami? Hojii dhiisii jee gudduraati si dawwalii na fakkaata. Duba maaliin jiraachuuf ta'e taate hojii dhiisee? Waa hunda dura anaaf fardiidha. Haa. Anaa fi teeknooloojii. Balleessee dogoggore dhiifamaa. Beekaa guyyuu na aarsu. Mee maaliin sii godhaadha? Laa guyyuu na aarsu baqaati. Dhiisee hin jee bar. Dhiifama. Dhiifama guyyuu nama arsanii. Amma dhugi gaasa. Siin gargaaraa? Haa? Yes, naan gargaara. Geeloon jarjaree dhiifama. Haa na gochuu amma amma as dhufne anaaf eessa. Hirreeba. Ay obsuu qabdanii. Meena irraa achi dubbadhu haa Arafaat. Ati na heerumnee misa? Fuudhu fedhee shi. Haa? Fuudhu fedhee kun hin heerumne. Haa kaan saniif himte. Gaaffii hedduu nama aarsa. Suuna gubdee maal natti godhata bira? Haa? Haa? Maal jetti? Uma. Innaa dubo. Maal amma eessa dhaquu barbaadde meenaa? Kakka. Maal jettee na fidde dalagaarraa? Akka hedduu dheena sana maa seeqa kana aarsee na duraa hubachiise. Akkam isa dhalaan hundi akkanuma. Akkuma kiyyaa kana gubachuu jiranii namni. Akkanaa miti lakki akka biraati. Ati garuu akkanuma jirta? Gubadhe wallaahi meena rii. Akkanuma ee namni jiru. Yeeloo akkasiin? Ee akkasii. Saama tana dhugiiti nu kaasaa mini ana. Har'a waan na feesisu takkaa jira. Mee maal si fe'isa har'oo? Har'a wanni na feesisu maal? Ta'ee baasaa bar hogguu waanuma Akka aareen mana dhugee. baankii dheeyitee baankii cabsitee maallaqa naaf hin buufatu. Sanuu akka baastu osoo hin ta'in akka seentee cabsitee maallaqa naaf baastu. Fa aysammuu aysammuu. Ayboo jaartiin tee hattuu garaasii qabdi isa? Hoota biraan itti hin dhalin. Maal siin taane? Maal jechuudha isa? Maal jechuudha baankii dheeyitee naa cabsitee Oo ni baankii naaf taphattaa hin barate. baastu. Ni taphattaa bara. Taphatti hin jiru. Waan har'a na feesisu hin jiru. Akkaan boqoo beeka. Wallahi dhugaa naa himi feetaami. Iddaan hidha boko. Atummaan boko kiyaaf. Ay. Oo baasa qabdi isheen maal haasofta saatti? Maal haasoftaatu? Maal Awwaan hin taphatinaa waan akkanaa isin na wajjin. Jaarsaa meeti? Jaartiidha. Akkas jettee siyyee. Akkam godhatti ta'e awoo kaatuma nuun deemaa mee ammaan tana. Baankii akkanaatti kushiyamee akkanaa ta'e. Ati hankanii siin jiru. Maal naftitu jirta qoy? Waan ilmoon tiyya na gaafattee si gaafatu. Ilmoon tun teetiisa. Xiyyaa miti waan tana xiyya ta'uu tanya miti. Hattuu. Jaartii hattuu fuuteessa? Ifiifuu hattuu na fakkaata jaartiin tee. Maal itti garee? Maalitti hima? Ay dhugi qabbanaa waan jiru. Dhagaye. Amma nu kaasme hanjamaa dhiisiti. Anjama siin jiru. Laal amma hojiitti hin deebi'a. Ani so'ame Kanaafuu- kanarra akkanaa ijooltuun barbaada. Ammas waan siin jedhe kana goote akkasumas waan Fayyaan qabdu isa obbali. Maal akka kana godhu si dadhabsa dhiiraa miti. Dhiiraa miti. Dhiirummaan aanan raaftu karaa kanaan. Hundee makaadha. Ani irraa akkana dhukkubu ni feeta akkana bokoku ni feeta. Bokokiin jeera an achi bokokuurra ati asi bokoki. Kooka. Bakka adeemnu amma nu haasaame an tapha ati taphattu kan naan taane kai. Waan bitachuu feetu ni jira magaalaarra. Ni jira. Haa kai nu deema amma. Kai geede. Sa'aanis kuttee boosii yaqanaas rabbumaatti fade jaartiin dadee jettee tumee feetu fookii kaadheettiin feetu feete jettiin ah. Oomi maali taphni kun akkam godhatti? Baankii cabsuu waan kana jaartii ishee Jechuun baankii cabsuu jechuun qifa akkana silaa bal'istee ilaalte yaani. Ani amma gama kiyyaatti waan na barbaachisu jiru boqotuun kuma dirqama amma na geeffatu wanta Ati akkaanan hidha bokoku feete kun. Amma khalas. Akkuma kun achi deemtee naaf cabsuu dandeessu hin feetuumi. Ammoo kana yoo fedhe waan asii jiru. Akka geelee jiran fuutuu barbaadu. Isii Ee akka fuutuu barbaada. kana taanaan du'oo gammachuun himi. Dhuguma. Warroolii xawwalaa. Gatiin qannasa.